Bismillah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oromoo bahaa fi dhiyaa, kaabaa fi kibbaa. Asirrattis ol bahee naaf haaraya. Waan jennuuf itti dhiifnillee hin beeknu. Yaa Oromoo, rakkoon har'a gaa zalaalamuu numatti jirti. Har'a rakkoo guddootu dhufe. Nama amannee amaanaatti kennannee amaanaa teenya nyaate. Lammaa Magarsaa akka gartee nama gartee Rabbi abdatutti amanne itti yaadee Oromoo teenya guutuu alaa galfate. Joharillee fuudhee qabri darbe. Gooftaan keenya uummataa nuun jee dhugaa seenee amanne. Edaa shira balaa wal xaxanii isaan wal ta'anii jiranii. An akkanan godha, ati boollatti naqii jeeni. Abiyyuun fuudhee ibiddatti nu naqee, Minilik Amaarinuu irraanfate. Oromoo dhiisi, ka Amaarinuu qaata irraanfate. Ol baasee babbareechee akka Oromoo Minilik jibbitu ni beeka. Akka Oromoo fi Amaarri wal fixu godhe. Itti yaadee. Oromoon akka Minilik jibbitu ni beeka. Namni hin beekne hin jiru. Ammoo odoo jibbinuu dhiifne jirra. Siidaa Minilikillee namni tuquu taa'u hin jiru. Amaarallee wal tuquuf hin teenye. Siidaa Minilik tottolchee ol baasee akka Haacaaluun itti du'u namni godhe Abiyyuu. Odoo inni masara mootummaa keessatti siidaa Minilik hin haxaa'ini. Siidaa Minilik namni tokkichi mukaan gara hin galchu. Mana mootummaa keessa kaa'ee babbareechee, inni dur waan nama nu miidhe ta'eef laalaa dur inni nu godhe ol kaase jechuudha. Beekumsaan waan kana dalagee akka ibiddi Oromoo fi Amaara iddutti zalaalam hin dhaabne nu godhe. Garuu amaanaa nyaatanillee Hamallas qollofe sun numa jira laal. Har'a akka nama waraana gartee diinaa cabsetti waraanni keenya injifannoon galee jedhe. Oromoo takkaa nyaattee hin quufin. Ka takkaa qaamatti hin uffattee kopheen kaatin. Ka ibiddi gabrummaa zalaalam irraa hin dhaamin. Waraana gartee diinarra bobbaasan itti bobbaase. Yoo dhiira ta'e maaliif Tigraay hin dhaqin? Qamisa burree gartee uummata keenya kana gaa miskiina qotee bulatti kaate kana Tigraayitti maan kaatin? Yoo dhiira ta'e Geetaachoo Raddaa maan qabin? Har'a godiin galatan qabduu jette Oromoon, godiin galatan qabduu jette. Jowaar Mohammad pirezidaantummaa if duraatiif inuun madaalamne ta kutteef sila har'a galatoonfamee jechuudha. Ilma namaa cufarraa galata qaba. Nama cufa dura sila OPDOf galata qaba. OPDOn itti dhukkooynee dhaynee Tigree irraa as buqqaafne. Haatee Amaaratti nu galte jechuudha. Odoo Tigreetti nu dhiifte irra wayyaa beeknu, diinni keenya guddaan Amaara malee Tigreedhaa miti. Tigreen diina xiqqaa. Diinni zalaalam irboodhaan nama keenya lafarraa galche, ka qawwee isaan malee namni keenya hidhatuu hin beekne Amaara. Isii takkaa nu bulchanii beekanii beeku. Haile Sillaaseen ka Xaaliyaan baqa deemu, ka baqa deemu. Iyyaasuu gaara mul'ataa dhiiga baasee ajjeesee biraa deeme. Oromoo. Oromoo akka Abiyyuu kana. Yaa Oromoo, Rabbi gurra isinitti haa godhu. Warri namicha kana jala yaatan. Yoo duraan ijaa gurra hin qabaannellee. Namichi kun maali siidaa Milikin Oromootu nu achi kaatee nuuf fili jee amaanaan yeroo achi keenye maal godhaa, siidaa Milikin biraa maal dalaga? Mana mootummaa maaltu itti ergate? Bilxiginnaa waggaa maal godhu tuma? Inuun filamne. Garuu alhamdulillah karatti deemu ganamaan nuu hime. Odoo achi hin fagaatin bineensummaa nutti mul'ise. Garuu seenan. Lammaa Magarsaa haa gaafatu. Lammaa Magarsaa seenaan si haa gaafatu. Har'a husii teessa mataa lafa keessee Johaar hidhaa keesse. Kottaa wajji biyya bulchinaa jette. Oromoo nagaan baqattee ala tetteesse. Kottaa wajji biyya bulchi nama amanne hin qabnu basi malee. Abiyyuun amannee bar. Kursirraa kaatee harka keesse bar Lammaa. Haada balaa footee Abiyyuu aangoo irra keesse Oromoo fixii jetteen awwaalamtee taa'u jirta. Awwaala kee rabbi haa hubeessatis. Waa takka harkaan qabdan. Kadachii samii uume carraan kun carraa Oromootiif carraa maayyiiti yoo milkooynes yoo dhabamnes. Har'a maqaa Itoophiyaa Oromoo gara Amaaraa jala bultu hin jirtu garuu. Isin gara keessaniin boolla qottan ganamaan garuu nuuf malli Abiyyuun deemuun nuuf bu'e oduu namuu isan filin. Yaa Oromoo. Dhaggeeffadha. Tarkaan miidhaan takka Johaarra dhufte taanaan obboleessi Abiyyuu ka baadiyyaa jiru akka hin baane. Obboleessi isaa. Yaa liqaambar gandaa. Yaa bulchiinsa Oromoo. Nuti nama hin amannu. Nama Amaaratti nu hidhamu hin amannu. Tigireerraa buqqaanee Amaaratti nu galtanii nama jiilee akka dur odoo jettu jinni waraabessi nyaate yaan. Oromoo tumanii mana galchanii tetteessii. Tama dursan isin fakkaatti wallaahi hin teessu. Nuti har'aan biyya alaa jiraatudha. Nutti bushaa'ee jira. Namni biyya jiru har'a yoo duutan du'a bareedduu duutan laal. Du'a jannata rabbii qabdu. Namoonni du'aa bara bilaashittu. Har'a gartee warri OPDO dalaydan biddeena garaatiif jecha yoo naqa dubbadhe mindaa kanan dhabaa jettaniiti Oromoo cafaqu jirtan, hidha guuru jirtan. Yaa poolisa Oromoodha. Namni dhaggeeffadhaa Oromoo hawaasa bal'aan hijaa poolisa irraas ba'uu ni taate. Ilmoo qaba hundi isaanii. Ilmoon poolisaa, ilmoon bulchiinsaa, sanyii isaanillee. Carraa kana namni Oromoo jalatti asin hafinii ka Abiyyutti itti goru ta'e. Amaara jechuun Amaara jechuudha. Namni narra Abiyyuudhaaf du'aa godhe hin jiru. Ka Mallas qollofe si haa qollofu garuu. Akka Mallas qollofetti Rabbi si haa qollofe Abiyyu. Qabrii ati Oromootti qolte itti si haa awwaalu. Siifi warra si jala deemullee. Haada nuufootan itti isin haa hidhu. Nu gantanii Rabbi isin haa ganu. Duniyaa akhiratti ibiddaan Rabbi isin haa badhaasu. Oromoo mataa keessan ol qabadhaa. Wanni waan raammee tortoree dhume. Wallaahi billaahi waan dhume. Tarkaanfii takka itti fuudhu. Tigree sodaateeti qotee bulaa lafarraa fixee injifannaan galee waraanni keenya injifannaa jedhe. Amma achi deemee Geetaachoo Raddaan qabiyyoo dhiira ta'e. Mootummaa isaa tuffatanii jalaa bayanii. Saree isa godhanii. Jalatti hin bullu jedhaniini. Miskiina ulee harkaan qabne kan nyaatee hin quufne bannamuu nu batuma. Qawween lamaa unuma geessi tarkaanfii maayyii tarraa maayyirra bobbaafatte. Yaa ergaa Amaaraa. Amaara nagaa wajjirullee si wal nu nyaachise. Siidaa Minilik odoo ol baasuu baatte har'a Haacaaluu hin nyaadhamu bara. Siidaa Minilik odoo haxaa'uu baatte nufi Amaara waliin dhabnu bara. Siidaan bar Minilikuun cabuu bar sila. Carraan siidaa Minilik itti dhabamu samu. Siif kana godhe garuu. Rabbummaa harkaan qabdu. Si wajjin jiru Rabbiin. Sheekotiin teenya. Ulamaa'iin teenya. Yoo Rabbi biraa namni qooda qabu jiraate tokkicha. Nuti carraa kana booda carraa biyya sanii yoo biyyi sun Rabbii Milikiin malee hin bulu jette. Rabbiin aalamaa kun isaan malee mootummaan Oromoon taatu jechaa waan murteesse malee. Isaanumaaf dhiibna gosa illee. Yoo namni tokko jiraate har'a miskiina keessa ulamaa'ii keenya keessa Rabbitti waywaadha. Carraa Oromoon itti bilisoomnu ta'uu qaba carraan kun. Affeelamne har'a odoo biyya dhiyaanne wallaahi billaahi lubbuutiin ol hin kaa'annu. Yaa warra biyya jirtan har'a dheebuu isinirraa bahee jira bar. Barbootti tumamuun itti du'uun bar nama boonsa. Tigree tana guyyaa tokko Mangistuu Hayilamaariyaam Maqalee nama 60,000 fixee. Gumaa kafalattee kutte garuu. Nu hofa carraa dachiisu Oromoon Oromoo diddee jechuun yaa Oromoo maa wal nyaattan mee Hayila Sillaaseen Oromoo Mangistuu Oromoodha ergaa Amaaraatii bar. Har'a Abiyyuun Amaaraatti nu godhu deemu kam jala deemtan. Nuti gartee Lammaan nu nyaate. Boolla isaan nutti qotee Rabbi isatti haa darbu. Tuqqaalamteetti isa gabbee Lammaa. Nu gantee rabbi si haa ganu. Johar yaamtee qabrii keessa hidha. Johar ka Ibraahim ibidda keessa najaa baasete kasiif haa ta'u. Akka Ibraahim ibidda keessatti najaa baasetti rabbi si haa baasu sharri isaan jalaa. Sii fi hidhamtoota kee hundaa'u. Yaa warra gartee Abiyyuu qabattanii Oromoon jala yaatu. Oromoo ollaa afooshaan qabaatinaa Oromoo Abiyyuu jala yaatu wajjin alaa fi biyyatti illee du'aa fi jiruu akka waliin hin qabaanne nuti gana ni jaha. Alaa mana ninatti kennaadha nama jalaa nafni alaa mana isaanillee barbadeessa. Tokko carraan kun carraa ganamaan if dhaqqabnu. Maal wanni namatti hirkata Zalaalam mee ilaala saba kamii dhumu jira mee. Saboota xiqqaan nu keessaa mee kamtu dhumu jira Zalaalam Miniliktu fixaa keenya eegale achirraa ilaa har'aa numa dhumu. Eeggadda ol fuunee namicha achi gubbaa keenya guyyaa tokko waan foolee Oromoo urgaa'u namichi kun kalaamaa isarraa isa baasee hin beeku waan foolee Amaaraa urgaa'a malee. Kalaama isaa rabbi haa qabu. Huccuu kaate qotee bulaa keenya irratti huccuu waraanaa. Huccuutti kaatte uummata keenya miskiina qotee takkaa nyaatee hin quufin. Gabrummaa amata 150 jala jiru. Carraa keessatti rabbi haa muru. Sii fi warra si jala yaa'ullee. Duniyaa akiraa rabbi sin haa hongessu. Qabrii ati qotte itti si haa darbu. Hidhaa Johar itti si haa galchu. Johar yakka hin qabu miskiina. Achi taa'ee iyyee isin bilisoomsee bar. Maal isitti yakka? Namni ganda keessa yaa'ee lafarraa Oromoo fixe eenyu? Isinii bar. Gaafas Tigree seetanii? Maqaa Tigree badee bar. Namni gandarraan nama deemee nama xulug godhe. Namni hin beektanii isin warri biyya jirtan. Tigree afaan gartee afaan Tigree haasoftuuf nama keenya uleen cafaqe. Oromoo cafaqee hidhatti guure. Lafarraa nama keenya galche qabritti. Maqaan Tigree bade immoo. Tigreen biyya Oromoo illee kophaa nu garsiiftee afaan Oromoo illee akka baratamu goote kan inni cufuu deemu kan. Itti haa cufu. Oromoo jabaadhaa. Jaalannee asitti ol hin baane waan haasa'u dhiisu illee hin beeku beekumsaaf illee ol hin baane akkuman ta'u dhabee garaan na gubatee dhiisuu dadhabee. Share naa godhaa mee share. Share godhaa share. Gurra nama waa dhaga'u hunda rabbi haa seensisu share godhaa share. Share naa godhaa. Mee bakka jirtanii walii dhaamaa. Jabaadha du'aa isinii goonaa rabbiin isin wajjira carraan carraa dhumaati. If duba deebi'uun hin jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي هي يا الله Oromoo baase dhiyaa takka nu godhi yaa Rabbi takka naa godhi. Akka toofiqa dhufa nu addaan nurraa hin diigin baafii dhiha kaabaa kibba tokko naa godhi. Rabbi Amaaraa toofiqa kennee isaan jala nu bulchite. Rabbii Tigreedha toofiqa kennee isaan jala nu bulchite. Nutillee sumaan nu uume yaa Allah. Yaa Rabbi gee ulee namaatiin tumamuu nurraa guuti yaa Rabbi. Yaa Rabbi Oromoo aannan sa'aa tokkoo nu godhi yaa Allah. Bitaa fi mirga keenya jiraadhu yaa Allah. Jaalala gartee yaa Rabbi nutti roobsi akka roobaatti yaa Rabbi Oromoo tana yaa Allah kiristaana Islaama. Ta zalaalam. Ta wal jala yaatu ta wal hin nyaanne ta wal hin yaatu nu godhi yaa Allah. Dabaa keenyallee ka qajeelu yaa Rabbi qajeelchi yaa Allah. Yaa Rabbi warran qajeelle halkan kana booda nutti hin jiraachisin yaa Allah. Ka zalaalam diinaa nu bitu yaa Rabbi nutti hin jiraachisin yaa Allah. Yaa Rabbi warra gartee namni irraa dhumellee sabrii kenniif yaa Allah. Dhiiga isaanii dhiiga bilisummaa nuu magarsu godhi yaa Allah. Dhiiga bilisummaa nuu magarsu yaa Rabbi nuu godhi yaa Allah. Hidhamtoota keenya yaa Rabbi nuu baasi yaa Allah. Yaa Rabbii guddina arshii gubbatti ol tahe. Yaa ka jinnii fi insii uume yaa Allah. Nutilleen sumaan nu uume dachiin nu qeebaluu didde yaa Rabbi nu qeebali yaa Allah. Yaa Rabbi dachii biyya teenya tanu qeebaltee mootummaa teenya qeebaltu nuuf godhi yaa Allah. Yaa Rabbi takkaa namaa nu bulchu malee namni nu hin bulchine nama jalatti bulle malee nama hin bulchine yaa Rabbi. Yaa Rabbi warra wal jala deemee waliin deemu nu godhi yaa Allah. Duniyaa akhiraa walii walirraa milkootte nu godhi yaa Allah. Du'aayis nu qeebali. Karaa nutti hin dheeresini gabaabduu nu gammachiisi yaa Rabbi gammachuu yeroo gabaabduu nuuf fidi. Aamiin aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi Rabbil Aalamiin.